Gaddisaa diiniin daraartee irraa mul'attu firiini caayaa qur'aanaa bobbaatoo tilaawaa isaa barsiisuuni qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini caayaa gaariidha arkanne markaza fawza daareeni qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini caayaa gaariidha arkanne markaza fawza daareeni. Gaddisaa diiniin daraartee irraa mul'attu firiini caayaa qur'aanaa bobbaatoo tilaawaa isaa barsiisuuni qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini caayaa gaariidha arkanne markaza fawza daareeni qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini caayaa gaariidha arkanne markaza fawza daareeni. Alhamdulillaahi rabbi faaruu teetiin naa furtuudha siin faarsaa yaa gaarii kankoo tolli nuuf oolte dachaadha. Rabbi diin gaarii nuu kenne islaamiin naanuu filuudhaan baradhaa jechuun eegalee awwala buuse iqraadha. Nutis beekumsa horachuuf turre eegallee leenjiidha lafaaf qilleensaan barannaa wal barsiifannaa taraadhaan arraas khatmiidhaaf as dhufne saniifin shukrii durfadha lafaaf qilleensaan barannaa wal barsiifannaa taraadhaan. Beekumsaatu nuuf qabeenya waa hunda ilmii dursinaa nuti gaafa waa baranne sadarkaa gaarii dhaqqabnaa agartuu teenya takeessaa ifan dhaamne qabsiifannaa eegaree dhaloota boruu arrummaa teenyetti yaannaa saniif halkanii fi guyyaa waa'ee beekumsaa dubbannaa rabbiin keenya nu laaffifnaan arras gammachuu labsinaa congratulation jennee dhaamsa dhaamuu qabnu dhaamnaa rabbiin keenya nu laaffifnaan arras gammachuu ibsannaa. Gaddisaa diiniin daraartee irraa mul'attu firiini caayaa qur'aanaa bobbaatoo tilaawaa isaa barsiisuuni qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini caayaa gaariidha arkanne markaza fawza daareeni qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini caayaa gaariidha arkanne markaza fawza daareeni. Deemsa fageenyaa eegaltee deemtee as geessee tirachaa obsaa fi murannoon baatee rakkoo hunda daddagalchaa bu'aa jireenyaa ulfaataa kophaa turte dandamachaa qabsoo jabduu injifattee furqaan buuftee dabaalachaa as ollaa namuu gattaa'a teessumaa teessan tolfachaa gattaa'a ja'an urjiiwwan keenya dhooftan numaaf jecha galatoomaa nu wayyoomaa galata rabbumaa galchaa. Nama jabaatu gabbuusee kalama rabbii baruuni osoo dhiibbaa jiruu jabduu qabsoo harka wal qabanii deemsasii ittuma fuftee kan takka garaa muriini suura suuraadhaan dubbiftee hubattee guutuu furqaanii ukhtii teenya ummu Hussein kan isiitirra guyyaanii kongiraa bagatti geesse jannaanii nu sirmaachuuni ukhtii teenya ummu Hussein kan siitii arra guyyaanii kongiraa bagatti geesse jannaanii nu sirmaachuuni akka isin hin sodaanne godhuudhaan guyya guyyaanii abshir jechuun jabeessite obsaa fi haala gaariini. Ustaazaa koo obsaa abdii si haa jaallatu rabbiini rabbiin sirraa haa qeebalu lafaatiite guddoosanii rabbiin sirraa haa qeebalu diin rabbiiti barsiiftanii. Gaaddisaa diiniin daraartee irra mul'attu firiini. Caayaa Qur'aanaa bobbaatoo tilaawaa isaa barsiisuuni. Qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini. Caayaa gaariidha arkanne markaza Fawza Daareeni. Qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini. Caayaa gaariidha arkanne markaza Fawza Daareeni. Namayyuu baruu fi hawwaa Qur'aanaa bareedaa kana lazzaasaa dhandhamachuudhaaf hubatee labzii fi ma'naa. Namni muslimaa hoggayyuu karoorsaa namuuni beeynaa, garuu namuu carraan qabu hundi hin baruu Qur'aanaa. Tokko tokko alii tahee galaanii carroomaa beeynaa, atis arranuu milkooytee ukhtii teenya siif gammannaa. Abjuu tantee dhugoonfattee baganuuf gammadde jannaa, atis arranuu milkooytee ukhtii teenya siif gammannaa. Deemsi kee kophaan milkooyne waa hillan wajjin imalte, haa galatoomu miseensi si wajjin deemsa qooddate. Rakkoo bal'ootee hubachaa dhibdee teetii si rakkate, guyyaa si mijjooyne taraa warra dhiise siif hubate. Akka ati arra geessuuf isaan kanaan tarkaanfatte, bu'aan arra kasaaniiti firiin isaanii mul'atte. Bu'aan arra kasaaniiti firiin isaanii mul'atte. Gaaddisaa diiniin daraartee irra mul'attu firiini. Caayaa Qur'aanaa bobbaatoo tilaawaa isaa barsiisuuni. Qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini. Caayaa gaariidha arkanne markaza Fawza Daareeni. Qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini. Caayaa gaariidha arkanne markaza Fawza Daareeni. Galatoomiinu wayyoomi barsiisaa jecha Rahmaanii, halkaniif guyyaa taabdee kophaatee tattaafachuuni. Gorsaadhaa fi obsaa turtee qabsiiftee nu leenjisuuni, akka isin hin sodaanne godhuudhaan guyyaa guyyaanii. Abshir jechuun jabeessitee obsaa fi haala gaariini. Ustaazaa koo obsaa abdii si haa jaallatu Rabbiini. Rabbiin sirraa haa qeebalu lafaatii tee guddoo sanii. Ilaahiin koo haa qeebalu lafaatii tee guddoo sanii. Galatoomaa hundi keessaan amiirran caayaa hoggane, miseensi caayaa ulfaadha gumataa keessaniin boonne. Sababa keessaniin bartee arra Qur'aana eeybifne, waahilaa gaarii ta'uudhaan gootanii akka hin laafanne. Rakkoo bal'oo si dandeessan hamiilees akka hin cabne, guyyuu cinaa dhaabbattanii yeroo teessan hin quusanne. Bu'aan keessan bakka gahee mul'atee dhufnee daawwanne, obboleeytiin teessan fixxee khattamtee nus dabaalanne. Obboleeytiin teessan fixxee khattamtee nus dabaalanne. Gaaddisaa diiniin daraartee irra mul'attu firiini. Caayaa Qur'aanaa bobbaatoo tilaawaa isaa barsiisuuni. Qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini. Caayaa gaariidha arkanne markaza Fawza Daareeni. Qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini. Caayaa gaariidha arkanne markaza Fawza Daareeni. Gaaddisaa diiniin daraartee irra mul'attu firiini. Caayaa Qur'aanaa bobbaatoo tilaawaa isaa barsiisuuni. Qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini. Caayaa gaariidha arkanne markaza Fawza Daareeni. Qur'aanaa barsiiftee akka irraa milkaa'u namnini. Caayaa gaariidha arkanne markaza Fawza Daareeni.